Shirri shirri aramaya demna doniya bane wajita bana. Shirri shirri aramaya demna doniya bane wajita bana. Akam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya amma kan argamnu Haromaya biyya jaalalaa Harargee biyya qashtii magaalaa jaalalaa biyya jaalalaa Harargee bahaa keessatti kan argamu Haromaya shirri aramaya deemna doonii yaabbanee wajjin taphanna shirri aramaya deemna doonii yaabbanee wajjin taphanna. Akkuma beekamu Haromaya waggoota dheeraadhaaf badee ture kanaan dura galaana guddaa ture gogaa ture bakka bishaan kan ture amma garuu haroon kun deebi'ee jira haroon kun buna akkuma argitan kana deebi'ee jira shirri Haromaya buna kana deebi'ee Haromaya bishaan Haromaya magaalaa Haromaya kan argamu wantoota daawwataa akkuma argitan kun bidiruudhaan doonii yaabbannee akkuma haaloo daawwee jettee Harargee biyya Ali Cirrii Harargee biyya Haaloo Daawwee biyya Kabar Hirsuu biyya Ali Shabboo kana keessa jirra Haromaya wantoota egaa akkuma beekamu Harargee seenaa gootota hedduu qabdi lafa seenaati amma Harargee lafa seenaa Haromaya keessatti argamna Haromaya kan badee jira deebi'ee jira waan deebisee kana kun irratti bashannanna dhufnee bohaaruu jirullee Haromaya shirri Haromaya deemna doonii yaabbanee wajjin taphanna ijoollee Harargee shirri Haromaya deemna doonii yaabbanee wajjin taphanna Haromaya keessa jirra. Wow, Haromaya. Haromaya jirra akkuma argaa jirtanii haroon kun badee ture amma deebi'ee jira. Kanaaf uumaa keenyaaf galata galchina. Deebi'uu isaatii fi akkuma argitanii qurxummii illee jira qurxummii nyaachuu dandeessu.